الدنيا أنت الخرفة واحد دبرتي ججبا في الافا جينوتا في الوينا قصد بادتي توتهاجا دنيا هند براخاتي خراسها بوتاي رتي سبتي توتي تندم يوم نو الفكاتي إيجا كبجمتوتا في لكيفتوتا كينا كنبت أنصران قبين كينا كنتاو حاسا وسينا قبيس أدولي سطور ببركم لما فافور وقوت الشنان ردا أستاذ لكينا كبجما في جالتمان أستاذ أحمد دين جبل تاسسا قبني سنف ديها نجرا حاسا ونكون كنجيجي فمي مورا مسجد أنوار مقالا قدتي فنفني هنورا أوروميا كيستي لغا إيقاها صوني كون أكما سغنتاكي إن دربي قبارت أدولي سجا أباركم لما ففور هندغنو دولا موتمان أبا إري مسجد أوليا كيستي هركن دهو قنطودن هواسكي إن قبارت چفاك إتاسي إيين هواسني كين أدولي سسدت بركم لما ففورتي سغنتا صدق أفتوكم ما أكا قوتو بيالي ستي مقالا فنفني مسجد أوليا تقوبي سيطري sagantaan sun akka hin milkoofneedhaafi hawaasa keenya qophii guddaa taasisaa ture kan sangaawwal hedduun bitaman hawwan keenya qophii san qopheessuudhaaf manni argitee salaata jumaa salaatee nagayaadhaan gargar galeen booda masjiida awwaliyaa keessatti mooraa san keessatti hawwan keenya guutanii sangaan qalamee foonni lafa guutee qophiin guddaan guyyaa alhadaa yookaan dilbata adoolessa 8 bara 2004 akka biyyoolessatti godinaalee kutaalee oromiyaa maraarra kutaa naannoo amaaraa somaalee afar benishangul gaambeellaa tigraay biyyoota hundarraa naannolee hundarraati bakka bu'oonni guyyaa itti dhufanii jedhamee eegam sagantaa sadaqaaf tokkummaa kun akka milkoofneedhaaf mootummaan fashaleessuudhaaf galgala jumaata halkana dahoo godhachuudhaan hawaasa keenyatti seenuudhaan mootummaan abbaa irree warroottan argitee agaazii isaatiin masjiida cabsee boombii aara qabu masjiida keessa buusuudhaan hawwan keenya galgala sanitti shunkurta qopheessaa jiran kan foon argitee qopheessaa jiran irratti tarkaanfisuu kanneessaa raawwachuudhaan sangoota mooraa keessa jiran saamuudhaan foona jiran saamuudhaan dargaggeeyyii masjiida keessa turan masjiida keessa boombii aara qabu darbuudhaan kophee masjiida keessa seenuudhaan hawaasa keenya cafaqaa turan eeyyen galgalli adoolessa 6 bara 2004 shirri mootummaan wayyaanee ummata keenya irratti gaafas sagantaa sadaqaaf tokkummaa san cabsuuf taasise kan yoomillee dagatamu miti seenaa ummata keenya keessatti kan waraane dagatus كمورانا ميغارو هندكتو وبلي مسلمة سينا إسا أرد قلمي سجرا قويا كان قلقلا أنا ركتي مسجدوني مقالة فيمتني كيسة أرقمان هندو أزانا قلقلا مباسلي تران أزاني بهي وبلي مسلمة قرا أوليات إمالي أمتا قرا أوليات إمالو هندا كرا رت أغازوني فك أتران تما تران نموني هدون قلقلا سنت هداماني تران هدون قامني ساني هرقو تأجرا هدون ميد أميجرا قلقلا سنت ركتي كوريم فلا بربادو هواسا مسلمة كالتي أدى أدى والواماني هواسا كينا تسكب بيسان قرو موتمان هواسا كينا كالتي جدير سسوب تري غافز الحمد لله رب العالمين هل كانت أن كورين كينا دكابودان درقاقيين أستاذوني دكابودان بكرتي تسكب بي أومن غنما ساني دنغا أنا واريتي أمني والأرقي
gootni fi hayyuun beekan seenaa Ustaas Ahmeddiin Jabalii koreen fala barbaadu hundu bakka walitti qabamanii ergaa akka anjabaa guyyaa san dabarsan guyyaa sanitti Ustaas Ahmeddiin Jabal haasawa akkamii haasa'ee laata guyyaa lammaffaatti immoo adoolessa 8tti guyyaa waadaa waliif galan ture waggaan shanaan hardhaa saniin booda adamsoon jabaate koreen hundi isaanii akkuma har'a Ustaas Ahmeddiin Jabal waggaa shan dura haasawee san kunoo har'a haasa'uu isaa keessatti haasawni gaafas afaan Amaaraan dubbate afaan Oromoodhaan isinii fiiknee jirra meegaa gootni seenaa gaafas maal dubbate adoolessa 7 bara 2004tti guyyaa awwaliyaa irratti cafaqqiin geggeeffame barii isaa jechuudha wanta kana gara afaan Oromootti jijjiirree qabannee isiniif dhiyaannee jirra gurra keessan qeessaa itti dhiyaadhaa dhageeffadhaa خرا صحابتا إرتي سبتي رورو في هراري خيستي أبسيتي توتي تندما يوم والفكاتي أمانا أمتا يبوتي فدتي نقام نباتي أبار مهما ورابول كنا خاتي أفهم بوتي بديت أكملي هدا في هرارسان قدو دررمتي فتنا دي فافجتي يوم بدلتي هندا ربي فجتشا irratti obsite hunda goytaaf jecha irratti obsite Allah subhanahu wa ta'ala muslim la darajal gita iskana ይገባው rabbi ol ta'aa kan muslimanu taasiseef galatni haa galu alhamdulillah rabbil alamin ምናልባትም ዛሬ የሚፈጸምብን ነገር tarii wanti hardhan irratti raawwatu warreen obboleeyyan keenya ajjeesan ta'es kanneen masgiidota keenya salphisan ta'es tarkaanfileen amantii keenya irratti raawwatan kanneen biroo nu dallansiisuun gara kallattii hin taanetti gara balaan caala itti uumamutti yoo namni sadi du'eera ta'e gara namoonni dhibbootatti laakka'aman itti ajjeefamanitti nu oofuuf namoonni barbaadan jiraachuu ni malu ni jirus namni kana hubate gaafilee bu'uuraa nu qabannee kaane gaafilee mirgaa nuti qabannee kaane ajandaan geeddaramuun gara namoonni hidhaman haa hiikamanitti akkasumas taateewwan muudatan irratti ta'uudhaan ajandaan keenya inni bu'uuraa ni dagatama qaamonni garaa garaa gaafilee keenya dabsuuf shororkeessaa mankaraareessaa kanneen taayitaaf dhimmamanii fi maqaalee kana fakkaatan maxxansuun keessumayyuu ji'oottan afraan darban walumaa galatti turtii keenya ji'oottan 6 darban keessa wantoonni garaa garaa nurratti odeeffamaniiru wantoonni miira keenya kakaasan kanneen miira keenya miidhanii fi wantoonni gara rakkinatti nu geessuu malan hogguu uumamanitti dhaabbannee wantoota miira qalbii tasgabbiin hubachaa as geenyeerra har'as ta'e bor walitti bu'iinsi fi okkorri karaa keenya miti waytaa kana jennu garuu mirga keenya mariif dhiyeessina jechuu miti eenyus ta'e eenyu mirga islaamummaa keenya irratti mirga seera mootummaa keenya irratti abbaa taayitaa kamuu haa ta'u qaama addunyaa irratti ani guddaadha jedhu yoo ta'es mirga keenya dabarsinee kennuuf isaan waliin hin mari'annu ከእርሱ ጋር በመብታችን አንደራደርም የተለያዩ ሰዎች የተለያዩ ተንኮሎችን በማድረግ ምናልባትም ድንኳን በማፍረስ የታረዱ ከብቶችን በመውሰድ namoonni garaa garaa tuttuqaaf shiira garaa garaa raawwachuun tarii dunkaana diiguun foon sangoota qalamanii saamuudhaan namoota qophii irra turan haleeluuf ajjeesuun sochii gaafii mirga hawaasa muslimaa duubatti deebifnaa jedhanii kan yaadan yoo ta'e ifaajota jechuu irraa kan hafe wanta isaan hin jennu hin qabnu ከማለት ውጭ ምንላቸው ነገር የለም
ዛሬም በሆነው ላይ wantaarra ta'e irrattis akkaataa odeeffannoolee tokko tokko dhagaa jiruun qaamonni garaagaraa wantoota garaagaraa yoo raawwanne sochii mirga kabachiisuu amma jiru kana akka dhaabbatu goona jechuun har'a ganama walgahiirraa akka turan odeeffannooleen tokko tokko ni jiru akka fakkeenyatti masgiidota guyyoota muraasaaf cufuu ለተወሰኑ ቀናት መዝጋት እንደዚሁም በየመስጂዱ ለመብታቸው የሚቆሙ የሚንቀሳቀሱ ሰዎችን ከስር በማሰር በማስፈራራት በዛቻ ቀጥሎ ወደ ኮሚቴው በመምጣት akkasumas masgiidota garaagaraa keessatti namoota mirga isaaniif dhaabbatan namoota mirga isaaniif socho'an jalaan hidhuun sodaachisuu fi doorsisuun sana booda gara koreewwanitti dhufuun sochii kana dhaabuu dandeenya jechuun hawwii milkaa'ina hin qabne hawwaati jiru. ምኞት እየተመኙ ነው። ማንም ይሁን ማን ምናልባት ሊያስሩን ይችላሉ eenyus ta'e eenyu tarii nu hidhuu danda'u karaa rabbii qadareen sababa ta'anii tarii nu ajjeesuu malu maqaalee garaagara maxxansuun namoonni of ajjeesan firoottan namoonni jalaa ajjeefaman akkuma biyyoota garaagaratti argaa jirru wanti akkamtoota isaan taasisu irra deebi'uun uumamuu danda'a wantoonni kamuu uumaman osoo warri ajjeesan jiranii warreen haleellaa raawwatan osoo jiranii kanneen haleelaman kanneen gudeedaman kanneen masgiidni isaanii jalaa tuqame kanneen iddoowwan amantii isaanii jalaa salphifame namoota obboleewwaniif obboleettiiwwan isaanii jalaa reebamaniin tarii namoota qulqulluu meeshaa waraanaa qabatanii argaman jechuun miidiyaa irratti dubbachuu danda'u akkasumas haala nuti heerri mootummaa haa kabajamu jennee gaafachaa jirrutti heera mootummaa diiguuf osoo socho'anii jechuun maqaalee garaagaraa nurratti maxxansuu malu hawwiin milkii hin qabne kun hundi hojiiwwan badaa akkanaa wanta nu kaaneef tarii nu keessaa kan hidhamu yoo jiraate akkasumas kan lubbuu isaa dhabu yoo jiraate gaafii mirgaa laafaaf gad aanaa gaafannee ji'oottan kana hunda turtiiwwan kana hunda haala kanaan hawaasni muslimaa darara isaa miidhee isaa sagalee dhageessisuun mirgi isaa akka kabajamuuf yeroo gaafataa jiru kanatti booda hin deebinu jechuu wanti jedhaman jiru nuti masgiida keenya keessatti salaata salaachuuf eenyullee irraa hayyama hin gaafannu ሰላት ለመስገድ ማንንም አናስፈቅድም sadaqaa gochuufis akkuma salaata eenyullee irraa heeyyama hin gaafannu ልክ እንደ ሰላቱ ማንንም አናስፈቅድም ሕገ መንግስቱ ላይ በተቀመጠው መሰረት በግልም ይሁን በቡድን ሃይማኖታዊ መብታችንን ለመተግበር የምናደርጋቸው እንቅስቃሴዎችን አንድ ባለስልጣን ግንባሪን ይበራልሃል ብሎ ስለፎከረ akkaataa heera mootummaa irratti kaa'ameen dhuunfatiinis ta'e gareedhaan mirga amantii keenyaa raawwachuuf sochiiwwan nuti taasisnu irratti abbaan taayitaa tokko adda kee irratti boba'aa jedhee sababa dhaadateef yookaan ammoo ajandaalee garaagaraa naanneessuun akkasumas akka nageenya biyyaaf farra taanetti aadaa biyyi keenya keessummaa itti simattu irratti cileettii dibuuf akka nuti kaanetti fakkeessuun haa ta'u malee dhaabbannee yogguu laallu niyyaaf fedhiin isaa dhugaadha jennee gara adeemsa nuti shakkinutti haala kanaan haguuguun fudhachuun nu ajjeesuu malu haa ta'u garuu gaafiin keenya wanta gara duubatti deebi'uu miti እኛን ሊገሉ ይችሉ ይሆናል ነገር ግን ጥያቄያችን ወደ ኋላ የሚል አይደለም እንዲህ ባሉ ሂደቶች ላይ አንዳንድ ጊዜ ሆን ተብለው
ህገወጥ የሆነ እርምጃ ሲወሰድ ሰው ስሜታዊ ሆኖ ድንጋይ ቢወረውር ከፖሊስ ጋር ቢጋጭ ፖሊስን ባጸፋው ቢተኩስ የሚጎዱ ሰዎች ይኖራሉ። adeemsa akkanaa keessatti yeroo tokko ta'ee jedhamee tarkaanfii seeraan alaa wagguu fudhatamu namni miira biraa keessa seenu dhagaa yoo darbate poolisii waliin yoo walitti bu'e sababa kanaanis poolisii yoo dhukaase namoonni miidhaman ni jiraatu namoonni lubbuu isaanii dhabuu danda'an ni jiraatu haa ta'u garuu imalli keenya hanga hammatti nu deemne adeemsa nagayaa fi seera qabeessaa adeemsa walitti bu'iinsi irraa fagaachuu fi walitti bu'iinsa barbaadu bakka nuti jirrullee yoo dhufan hanga dandeenyeen hanga dhumatti adeemsa walitti bu'iinsa keessaa nu hin galchine deemuudha qabna sababni isaas yoo walitti bu'iinsi uumame okkorri yoo uumame sadarkaa biyyaalessattis ta'ee magaala tokko keessatti masjiida tokko keessatti nageenya kabachiisuu dahoo godhachuun jalqabumayyuu qaamni walitti bu'iinsa uumuuf yaadu fi hawwu waan jiruuf nageenya kabachiisuuf hin galee dahoo jedhuun darana wantoota ofii isaa itti fayyadamuu danda'a sagantaan sadaqaa amma maaliif sodaatame jedheen hogguu yaadota lamaa sadittuu natti dhufe tokkoffaa uummanni hedduun kutaalee biyyattii garaagaraa irraa magaalotaaf baaddiyaalee biyyattii irraa ulamoonni fi dargaggeeyyiin maanguddoonni sagantaa sadaqaa biyyaalessaa irratti hirmaadha jedhee hogguu dhufu akkasumas koreen filannoo geggeessu kan namni hundi irratti waliif galu yoo filachuuf jedhanii yaadu jarri erga filatee booda wanti nuti hojjennu hundi waan fashalaa'uuf dursinee sagantaa kana fashaleessinu jedhanii yaadanii ta'a lammaffaa asumaan nashaaxatiin gaafii mirga kabachiisu heerri mootummaa nuuf haa kabajamu jechuun okkoraa fi eenyuyyuun osoo hin sodaatin doorsisni warra doorsisu of duubatti osoo isaan hin deebisin adeemsa karaa seera qabeessaa deemaa jiru gufachiisuuf wantoota irratti raawwataman hunda bira taruun hogguu jeequmsaaf barbaadan hin ta'u jechaa gufachiisuuf hogguu barbaadan waawuu jechaa namoota karaa nagaa filatanii deemaa jiraniin rakkoo tokko irratti uumuun ramadaana keessa nashaaxatiin obboleewwan naannoo masjiida jiran yoo jiraatanis gaafii musliimoota kan haala barbaachisuun hubatanii tokkummaa osoo isaan hin uumin ramadaana dura gufachiisuttu barbaachisa rakkoo uumuu yoo isaan hin barbaanne yoo nu rakkoo uumne isaanis ni uumu yaadni jedhu jira ture yaaliin akkasiis yaalii yeroon irra darbeedha magaalaa Finfinnee keessa masgiidonni 3-4 yoo sansaamaman yookaan cufaman yookaan immoo qaamni majliisa jedhame waan inni miidiyaa irratti dubbatu saa ta'u mana maree ulamaa kanneen guutumatti majliisa jala jiranis ta'e jeequmsa masgiida Anwaar bara 1987 uumameen okkora wayitaawa jechuun masgiidni Anwaar xiqqeeffameera jechuun akkuma labsan ta'es waan barbaadan hundaan gaafii hawaasa muslimaa of duuba deebisuu akka hin dandeenyedha beekuudha qabu ወጥተው የአንዋር መስጊድ ተዘግቷል ብሎ እንዳወጁትም ቢሆን በእነዚህ መንገዶች ሁሉ የሙስሊሙን ጥያቄ መቀልበስ አይቻልም ሊያውቁት ይገባል እዚህ የሌሉ ወንድሞች ምናልባትም ከአዲስ አበባ ውጭ ያሉ የተለያየ ቦታ ሆነው ስለዚህ ጉዳይ እየሰሙ ያሉ ሰዎች kanneen as jirtaniif as hin jirre tariis kanneen magaalaa Finfinnee alatti jiran namootan bakkeewwan garaagara taa'uun waa'ee dhimma kana dhageessan haleellaan obboleewwan keenya irratti raawwate lubbuu darbuun sangoota saamamuun tarkaanfiin garaagaraa fi hidhamuun hojmaata qoma nama cabsuu ta'uun isaa ifaadha haa ta'u malee hojmaata qoma nama cabsu kanaan dallansuu keessa galuun namoota addaan qooduu fi rakkoon irratti uumuuf yaadaniif meesha akka hin taane haala tasgabbiitiin wal mari'achaa wal gorfachaa wal dhagahaa deemuun hawaasa karaa qaroominnaatiin mirga ofii gaafatu ta'uu keenya mirkaneessuudha qabna የምንሄድ የሰለጠኑ የመብት ጠያቂዎች መሆናችንን ማሳየት አለብን አላሁ አክበር አላሁ አክበር አላሁ አክበር አላሁ አክበር አሁን ደግሞ የታሰሩ ወንድሞች አሉ እነሱ የሚፈቱ አራተኛ ጥያቄ ሆኖ ይቀጥላል obboleewwan keenya kanneen hidhaman ni jiru isaan haa hiikamaniin gaafii jedhu gaafii afuraffaa ta'uun itti fufa
qaamota masgiidota keenya xiqqeessan qaamonni dhiiga muslimtoota dhangalaasan murtitti nuuf haa dhiyaatan gaafin jedhus qaama gaafii keenya ta'a. adaduma haleellan itti fufeen gaafii seera qabeessaa karaa seera qabeessaan deebisuu dhiisuun adaduma isaan filannoo biraa qabatanii deemaniin rakkoowwan isaaniin uumaman hundii gaafiiwwan keenya ta'anii akka itti fufan beekuudha qabu. waanan kaleessa dubbadhe irran deebi'ee dubbadha. guyyaa kaleessaa walii irratti akkan dubbadhe nuti eenyus ta'ee eenyu namoota qaama eenyuyyuu miidhuuf kaane miti. qaamni kamuu gaafiin keenya osoo deebi'e mirgi keenya osoo kabajame mirgi keenya nuuf haa kabajamu jennee sochii goonus lammiilee Itoophiyaa kamiifiyyuu diina miti. kaayyoo ajjeefnuuf dhabnus kaayyoo duunuuf garuu islaamummaa qabna. የምንገልበት ዓላማ ባይኖረንም የምንሞትለት ዓላማ ግን ኢስላምን አለን። እኛ ለማንም ጠላቶች አይደለንም፣ ሆነንም አናውቅም፣ የመሆን ፍላጎትም የለንም። ምናልባት ጠላት ከሆንን በህገ ወጥ መንገድ ገብተው ሙስሊሙን ማህበረሰብ ለሚበጠብጡ ህገ መንግስቱን እንዳሻቸው ሊሸራርፉ ለሚፈልጉ ጸረ ማህበረሰብ የሆኑ አካላት ጠላት ሆነን ሊሆን ይችላል። nuti qaama kamiifuu diina miti. qaama kamiifillee diina taanes hin beeknu. fedhii qaama kamiifuu diina ta'us hin qabnu. tarii yoo diina taanes qaamota kara malee seenuun heera mootummaa akka barbaadanitti kukkutuu barbaadaniif qaamota farra hawaasa ta'aniif diina taaneerra ta'a. shororkeessitoota isaan irratti taaneetti ta'a. waan biras isaan irratti taaneetti ta'a. qaamota kamuu hawaasicha miidhaniif kun haa dhaabbatu. seerri haa kabajamu. qaama kara seera qabeessan deemu gufachiisuun karatti hambisuun haa dhaabbatu gaafii jedhu hogguu kaafnu maqaalee garaa garaa nurratti maxxansuun deemaa yoo nuun jedhan ifaajen keessan bilaasha jennee dubbachuuf sanarrattis qabsaa'uudhaan alatti filannoo biraa hin qabnu. ሊሆን ይችላል ሌላም ሆነንባቸው ሊሆን ይችላል። ማህበረሰቡን ለሚጎዱ የትኛውም አካላት ይሄ ይቁም፣ ህግ ይከበር፣ ሰላማዊ ሂደትን የሚሄድን ሰው ማደናቀፍ ማስተጓጓል ይቅር የሚል ጥያቄን በመናነሳበት ጊዜ የተለያየ ስም ለጥፈው ብዙ ቢሉም ከንቱ ነው ብለን ከመናገርና ያንንም ከመታገል ውጭ ሌላ አማራጭ የለንም። ያጎቶሌ ጎቶወኑጋ ንዱበና ሴና ኬሰንጋ أحمد ديني ياسنوره أبو بكر كيس كوجرو كامل شمسو يالين جنما بدروه سيف ديرن إسلاما علمائي يا يوبيكا درق قودي يا علم أنبياء زري بلال يا علم النجاشي نبون ستهانك جهيبا سنان خيساني بريفما والله ننقود أني توتتنا سينا الرت ملي ججبو أكنا تكاهو هنقري خيساه برنا أكرت ججو ججو نككنا Osootumaaf cinqaan dirri saalaalatu
فتنة ويانيدا وصوت جباتو مرقك يا فجتي هدار للبدي إسلام ما تنياف ويو الزبمتي Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo Daandiyaqa gootni seenaa kun beekan hayyuun seenaa kun ustaasni keenya kabajamaaf jaalatamaan ustaas Ahmeddiin Jabal yeroo sanatti wantoonni inni haasawan har'a irra deebinee yoo xiinxalle ilaallu akka waan ajaa'ibatti taatee if duratti isatti mul'ate mootummaa kana bareechee waan beekeef egaa wanti inni gaafas haasa'e maaltu hafe shororkeessitoota jechuun isaanii isaan keessa nama hidhuun isaanii maqaa malee maqaa xureessiin adda addaa hojjetamuun isaa wantoonni inni gaafas haasawe irri caalan isaa ifaaf bilisatti mul'ate jira rabbiin bakka inni jiru hunda xammas isa haa tiksu beekaa kenna hayyuu kenna kan isaaf obboleewwan isaa manneen hidhaa keessatti yeroo ammatti roorrifamaa jiran rabbiin nuuf haa hiiku rabbiin najaa nuuf haa baasu rabbiin maatii isaa akkaan inni jaalatuuf hawaasa akkaan isa jaalatu ka inni sardhas jaalatu achi keessa taa'ee dukkana san keessa taa'ee hardhas kitaaba qoruuf seenaa isaa barreessuuf ustaasa kenna kana rabbiin waa hiiku توتا حاجة دنيا دبرا خاتي خرا صحابتا إرتي سبت رورو في هراري خيست يوسيتي توتي تندما يوم نو الفكات أمانا أمتا يبوتي فدت نقام نباتي أبارما هما ورابو لكنا خاتي أفهم بوتي بديت أكملي هدا في هرارسان بدو دررمتي فتنا دي فافجتي يوم دبدبتي هندا ربي فجتشا الرتي أبسيتي هندا قويتا فجتشا الرتي أبسيتي والله ننكود أني توتتنا سينا الرتي ملي ججبو أكنا تكاهو هنقري خيساهو برنا أكرت ججو نككنا وصوت مافجنكان در رسالالتو فتنة ويانيدا وصوت جباتو مرقك يا فجتي هدار للبدي إسلام ما تنياف ويو الزبمتي إسلام ما تنياف ويو الزبمتي أكوان قودني هدا في نسريدان هدان قودساني نسوين تغمتادا أكوانا نورمتي درراني ساني عدام فقيف من ناتا في مداني أني منكيا أو فدي بلو خنين جروتي ياف كانني بولولو وما دبي دبي بلتي تفسدادي إساني نافجتشا هدمي هداتي دقدي وسما نافويا مكاساني دهو سنو ما كان فدي يا قوتولي قوتو النقاه ندوبنا سينا كيسنقا أحمد ديني يا سنوره أبو بكر كيس كوجرو كامل شمسو يا لينجنا ما بدروه سيف فدير إسلاما علمائي يا هيوبيكا درجة قودي يا علم أنبياء زري بلال يا علم النجاشي نبون ستهانك جهيبا